Haa wal yaadachiifnuu namuu haa qabannuu waan dhaammatan qaban gootoowwan kaleessaa kan haqamuu hin qabne sammuu teenya keessaa. Gootoowwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyya ofiif kennan kennaa adda hin qabne takkittii lubbuudhaa tan jijjiirraa hin qabne. Warri biyyaaf je'ee ifii biyyee tee warri ifii dhabamee qabsoo asiin gee warri qabsoon haqaa isaaniin daraare warra lafee isaaniin sabboonummaa jaare lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii warri ifii du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan diina naasisan. Seenaa awwaalamee warri boollaa baasan, aadaa tuffatamee warri lafaa kaasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan, tokko lamaa miti hunda yaamneen finnu, kaan fakkeenyaaf kaafnee kaan galmeefaa dhiifnu. Kaan fakkeenyaaf kaafnee kaan galmeefaa dhiifnu. Elemoo fi Mul'is, Buruisoo fi Gadaa, Taaddasaa fi Baaroo, Aadan Jiloof Waaqoo, Jaarraa Abbaa Gadaaf Bariisoof Gammadaa, kan yaadannoon isaanii nutti dhiiste madaa. Gaaddisaaf Bareentoo, Daddafaa fi Bilaal, Guutamaaf Gammachiis, Buruusoo fi Boruu, jaalattoota sabaa gootowwan qaqqaalii. Guddataa fi Iddaa, Badhaasoof Waltaasiis, Alii Garoof Baatii, Hambisaa fi Dayyaas, babal'achaa jirti xurreen keessan irraas. Babal'achaa jirti xurreen keessan irraas. Magarsaaf Caccaabsaa, Himeef Usmaayyoo, Nuuraddiiniif Eebbisaa, Murataa fi Marii, nu duraa mul'attan hogguu dhihaaf barii. Nu duraa mul'attan hogguu dhiyaaf barii. Alfiyaaf Lalisee, Jamiilaa fi Saartuu, Aayishaa fi Kulanii, Arganneef Daraartuu, Iftuu fi Waarituu, Leensaa fi Ayyaantuu, dhiiraaf dhalaan qabu kan biyyaaf of laatu, sabboontoota sabaa jaallawoo warraaqoo. Kanaa fi kan biroos hedduudha turanii. Amna qabsoo keessatti kan nurraa kufanii, seenaa dalaganii gootowwan kufanii, lammaffaa hin garru deebi'aniin dhufanii, lammaffaa hin garru deebi'aniin dhufanii. Gaafa lubbuun jiran hoggaa waliin turre, bu'aa bayii qabsoo waliin qaxxaamurree, guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Qabsoo saba keenyaaf waliin kufnee kaanee, hamadayaa fi aduu waliin keessa yaanee, caayaa waliif jaarree dhibee wal wallaannee, akka haadhaaf ilmoo toltuu waliif yaannee, waan hin dagatamne hedduu walii taane, waan hin dagatamne hedduu waliif taane. Caayaa muka hedduu waliin jala teenyee, sagantaa fuulduraa waliin lafa keenyee, caayaa muka hedduu waliin jala teenyee, sagantaa fuulduraa waliin lafa keenyee, waliin nyaannee dhugnee waliinis agabnee, waliin baanee buunee waliinis taphannee, waliinis gammannee waliinis gaddinee, waliinis gammannee waliinis gaddinee, du'aan gargar baanaan waliifis gaddine, gaddaan liqimfamnee waan taanus wallaalle, aadaa du'aa taanaan qonnee wal awwaalle. Aadaa du'aa taanaan qonnee wal awwaalle. Gootowwan kaleessaa waan takka dhaammatan, hoggaa lubbuu kennan dirqama raawwatan, qabsaawaan ni kufaa qabsoon itti fufaa, wareegama qofaan bilisummaan dhufaa, jaallan nuti kufne qabsoo itti fufaa, bakki keenya hin qaawin warri jirtan cufaa, bakki keenya hin qaawin warri jirtan cufaa. Nuun hin jalqabamnee goonni biyyaaf kufuun, nurraan tarkaanfadhaa qabsoo itti fufaa, bilisummaan sabaa akkas maleen dhufu, bilisummaan sabaa akkas maleen dhufu, Jechaan wareegaman jaallawwan san hundi. Bilisummaan sabaa akkas maleen dhufu jechaan wareegaman jaallawwan san hundi. Murtii keenya guunne bilisummaa murtii keenya guunne eegaa nuti kufne bilisummaa caalaa lubbuun nu mararre murtichan diiginaa isinis jabaadhaa jabaadhaa. Bilisummaadha kabajaan namummaa gabrummaa didadhaa madda gaxaantummaa gabrummaa didadhaa madda gaxaantummaa gabrummaa didadhaa madda gaxaantummaa qabsoon bilisummaa hanga geessuu galma faajii keenya kaasaa gumaa keenya falma faajii keenya kaasaa gumaa keenya falma. Gootowwan kaleessaa kan nutti dhaammatan hoggaa lubbuu kennan dirqama raawwatan qoonni barattootaas qoonni qeeroo Oromoo hogguu yaadatama seenaa qabsoo keessatti hogguun dagatamu. Finfinneef Hawaasaa, Amboof Dambidoolloo, Jimmaa fi Nagallee, Adaamaaf Asallaa, Awwadaayif Ciroo, Naqamtee fi Roobee, Ginciidhaa fi Gimbii bakka jiran hundaa qabsoof wal kaasanii gaafii saba isaanii gamtaan hangaasanii dabtaraaf qalamaan kan diina raasanii wareegama qaalii haqaaf kan baasanii kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii. Kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii. Kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii qabsoof isin dhabnee eegaa maal abbaasaa bilisummaa sabaatu gumaa keessan baasa. Bilisummaa sabaatu gumaa keessan baasa. Sabboontonni Oromoo murni hawaasa adda addaa cunqursa mormanii gammoojjii fi baddaan Takkaa Damjiloof Alamuu Qixxeessaa Jaarraa Abbaa Gadaaf Obbo Sisaa Ibsaa ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa. Wal fakkaataa ture hawwiin isaanii hundi tokkummaa kan jiru dhaamsi isaanii guddaan bilisumma ture gaafiin hunda isaanii jannataa kannuuf janna lubbuu isaanii jannataa kannuuf janna lubbuu isaanii. Guyyaa gootota Oromoo kan bara 2020 qabsaa'onni kufaa qabsoon itti fufaa.